waldaa bineensaa duratti leenca qeerransa waraabessa bofa ta'anii maabara galan. Yoo galan amala isaanii himataniitu. Leenci akkas jedhee himate. Ani namatti bu'ee hin beeku. Namatti bu'uu hin jaaladhu. Kanaaf natti hin bu'inaa jedhe. Qeerransi immoo maqaa koo hin dhayinaa. Ani waan maqaa koo dha'u hin jaaladhu jedhe. Waraabessi immoo dabareen isa geenyaan ani du'aa arginaan waan bira hin dabarreef yoon barfadhe dhiifama naa godhaa jedhee himate. Isa dhumaa buftis ani nama mataa koo na tuqu waan hin jaalanneef mataa koo nan tuqinaa jedhee himate. Gaaf tokko walga'ii qaba turan. Waraabessi barfatee maaliif akka barfatee isa gaafatan. Ani waan du'e argadhee utuun nyaadhuun barfadhe jedhee qeerransatti oriinaan qeerransis maqaa koo na hin dhayin hin jenne jedhee udee qabatee otoo wal gangalchanii leencatti bu'ani jennaan natti hin bu'inaa hin jenne jedhee lamaan itoo gangalchuun bofarra ejjete. Kana booda bofti gaggabee walitti maramee leenca itti ajjeese. Dhumarratti